afaan gujiitiin afaan baaleetiin xiqqoo jechuun barbaada. Yaa'u naannoon godinni biraa nan komatu handaroonni gojimma an deemee bakka biraa hundee oromoon tokko ta'eetu qabsootti fufa an deemee wallagga hundee garuu kana booda jimmaaf wallaggi baaleef wallaggi arsiif wallaggi oromo tokko ta'uu hin danda'u. Injifannoo booddee aangoo qabannee masaraa mootummaa yoo gallu ganama kaanee nama dubbisnu waan hojjennu waan goonu hin beennu hin qophaa hin galle masaraan kan nu marsee jiru diina kan nu marsee jiru sirna darbe sana tiksuu eeguu kan barbaadudha. Arras gabroonfataa kaleessaa nutti deebisuudhaaf hawwa yoo ta'e. Oromoo fi Oromiyaa gidduutti fudhataman qabu iddoon qabu ta'uu hin danda'u. Nama hunduu kana baruu danda'utu irra jiraata. Barri isaa jabanni isaa irra darbee jira. Dhaloonni har'a jirru dhaloota kana baachuudhaaf qophii qabnu miti nuti. Mirga keenyaaf jennee bilisummaa keenyaaf jennee eenyummaa kabaja sabummaa keenyaaf jennee gatii kaffalle namni kamiyyuu gatii nuun kaffalle. Kanammoo dhiiga keenyaan qabsoo keenyaan hin eegganne. Ammas har'as boruus yoo ta'e kun beekamuu qaba kun hubatamuu qaba kun daangaa nuti bira darbuu hin dandeenye daangaa irra ce'amuu hin dandeenye.